Gorsaan nageenya biyyaalessaa kan ministeera muummee ambaasaadder Reedwaan Huseen kaayyoon waraana kaabaa walqaa'itti qabachuu fi TPLF balleessuu miti jedhan. Gama birootiin humnoonni Eertiraas magaalaa Tigraay keessaa dhawataan bahaa jiru jedhame. Humnoonni Amaaraa garuu hanga yoonaan lafa Tigraay keessaa bahaa jiraachuu fi dhabuu wanni gabaafame hin jiru. Dhibdeen qabiyyee walqaa'itti kan Tigraay lixaa karaa mana maree federeeshiniitiin akkaataa heeraatiin akka furamu ambaasaadder Reedwaan bakka bu'oota paartiilee mormitootaatti himaniiru. Waliigaltee dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa fi garee Tigraay gidduutti mallattaa'ee hordofee humnoonni Eertiraa mootummaa federaalaa tumsuun garee Tigraay waraanaa turan dhawataan lafa Tigraay gadi lakkisaa akka bahan gabaafamaa jira. Yakkoota gara jabinnaa uummata Tigraay irratti raawwachuun maqaa isaanii kan ka'aa ture humnoonni Eertiraas kunniin torbee dabarsinee kaasee magaalaa Tigraay gadi lakkisaa jiraachuu Reuters gabaasee ture. Warri gargaarsa namoomaa dhiyeessuuf achi jiran natti himan jechuun Reuters muddee 30 akka gabaasetti magaalonni gurguddoon Aksuumii fi Shiree keessa gara magaalaa daangaa Tigraay Shiraarotti yaa'aa turan. Haa ta'u malee humnoonni kunniin guutumaan guututti lafa Tigraay gadi lakkisanii hin baane. Karaa biraatiin yakka wal fakkaataa uummata Tigraay irratti raawwachaa jiru. Lafa Tigraay seeraan ala weeraran jechuun kan himataman humnoonni Amaaraa immoo ammallee Tigraay keessaa bahuu fi bahuu dhabuu isaanii waan himame hin jiru. Lixa Tigraay kan taate lafti walqaa'itti waraana Tigraay booda humnoota Amaaraan dhuunfatamtee garuu ammallee harkuma mootummaa kanaa akka jirtu beekamaadha. Dhimmi Atakaaroo qabiyyee lafaa kun akkaataa heeraan akka furmaata argatu waliigalteen Piriitooriyaa kan mootummaa federaalaa fi Tigraay ni eera. Dhimma kanaaf kan biroo irratti paartiilee siyaasaa Itoophiyaa 50 waliin tibbana mari'achuu isaanii kan gabaafame gorsaan nageenya biyyaalessaa ministeera muummee Reedwaan Huseen dhimmi walqaa'itti karaa mana maree federeeshiniitiin akkaataa heeraan akka furamuuf dubbachuun gaazexaan riippoorter gabaasee jalqabumaa kaayyoon waraanichaa walqaa'itti Tigraay jalaa baasuu fi TPLF balleessuu hin turre kan jedhan ambaasaadder Reedwaan kaayyoon waraanichaa birmadumaa biyyaa fi heera kabachiisu ta'uu paartiilee mormitootaatti himan. Qaamni TPLF akka murna siyaasaatti akka hin jirre barbaaduu jiraachuu mala. Sun garuu kaayyoo mootummaa keenyaa miti jedhu. Walqaa'itti Atakaaroo naannolee lamaan gidduu ta'uu isaatiin Atakaaroon daangaa naannolee lamaan immoo adeemsa mana maree federeeshiniitiin akka fala argatu himan. Ejjennoon mootummaan federaalaa dabareedhaan naannoo humna qabu naannoo lafa jilbifachiisee qabiyyee lafaa dhuunfachuu hin qabu kan jedhudha. Kan jedhan ambaasaadder Reedwaan furmaanni irree osoo hin taane seera ta'uu qaba jedhaniiru. Namni tokko Tigraay jaaladha yoo jedhu kaartaa isaa osoo hin taane uummata isaatti irra jiraata. Uummata jibbaa lafa isaa jaalachuun hin danda'amus jedhan. Balaliin xiyyaaraa gara Shiree Indesillaaseetti eegale. Muddee 24 bara 2015 daandiin qilleensa Itoophiyaa balalii idilee gara magaalaa Shiree Indesillaaseetti guyyaa har'aa eegaleera. Balalii gara magaalichaatti taasifamaa ture sababa waraanaa waggoota lamaaf addaan citee turuun ni yaadatama. Woboon bara 2022tti injifannoowwan gurguddoo galmeessuu ABO'n Woboon beeksise. ABO'n Woboon dhaamsa guyyaa woboo fi bara haaraa 2023 ilaalchisuun ibsa baaseen qabsoo Oromootti xumura gochuuf qabsoo jabaa fi milkaa'aan taasifamaa jiraachuu himeetii jira. Seenaan ammajii tokko bara 1978 walakkeessarraa kaasee haga dhuma bara 1979tti ABO'n haala akkaan rakkisaa keessa ture kan jedhe ABO'n Woboon yeroon kun yeroo lolli Somaaliyaa fi Itoophiyaa dhumate waraanni Ziyaad Barree ari'atamee bahee mootummaan dargii humna ABO kan reef ijaaramaa jiru dhabamsiisuuf duula walirraa hin cinne itti bobbaasee turedha jedhe. Waraanni bilisummaa Oromoo Baalee, Arsii fi Harargee keessatti duula kana ofirraa deebisuuf lola ciccimaa taasisuu irratti akka seenan eeree namtiin isaa addaan citee ni faca'a yaaddoon jedhullee guddaa ture. Haa ta'u malee gootonni woboo duula dargii ofirraa qolatanii ammajii tokko bara 1980 walitti dhufanii ayyaana guddaa ayyaaneffachuu yaadachiisa. Guyyaan kun guyyaa damboobaa, guyyaa jabinnaa fi hamileedhaan guutamee ture. Har'as duulli sanyii duguuggaa Oromoo irratti yeroo gaggeeffamaa jiru keessatti guyyaa kana yaadachuun injifannoo keenya boruu kan nu damboobsuu fi nu jabeessuudha jedhe. Bara 2022 keessa rakkooleen nu mudatanii fi injifannoolee woboon galmeesse danuudha kan jedhu ABO'n Woboon PP'n karoora uummata Oromoo dhabamsiisuuf maqaa woboo ABO shanetti jijjiiruun bobbaasus woboon lola ittisaa fi haleellaa geggeessuun injifannoolee boonsaa bara itti galmeesse ta'uu himeetii jira. Lolli itti fufiinsa qabu Oromiyaa maraa keessatti geggeeffamaa jiru irratti dabalatee weerarri sanyii duguuggaa qindaa'aa fi addaa bara kana keessa marsaa lammaffaaf Oromiyaa kaabaa hanga kibbaatti dhihaa fi giddu galeessa keessatti geggeeffamaa jira jedhe.
Kunis woboo fi uummata Oromoo cabsuuf kan karoorfame ta'uu eeree PP'n Oromoo cabsuuf sarara qunnamtii bilbilaa fi intarneetaa dhaamsuun addunyaa irraa dhoksuun yakka sanyii duguuggaa hiriyaa hin qabne Oromoo irratti gaggeeffamuu hima. Haa ta'uutii woboon loltoota mootummaan bobbaase kan hedduu ajjeesuu, madeessuu fi booji'uu himeetii jira. Woboon baadiyyaalee Oromiyaa, magaalaalee, onaa fi zoonii hedduu dhuunfachuunis injifannoolee galmeessan keessaa isa guddaadha jedhe. Woboon yeroo gabaabaa keessatti of ijaaree jabaachuun kan haqa Oromoo yeroo gabaabaa keessatti milkaa'uu danda'u ta'uu ifatti mirkanaa'edha jedhe. Falmaa siyaasaa kana keessatti ABO'n woboon karoora diinni Oromoo akka sabatti dirree siyaasaa keessaa baasuuf dhamaatee fashalsuun akkaataa Oromoon dirree siyaasaa keessa jiraatu qabeenyi isaa hin saamamne, afaanii fi aadaan isaa hin dhabamne falmaa qindaa'aa gaggeessuun milkiilee jajjaboo galmeessee jira jedhe. Ejjannaa siyaasaa Oromoon qabu gara tokkotti luuccessuun woboo cinaa hiriirsuun caasaa diinni hacuuccaa fi saaminsaaf tolfate baadiyyaa fi magaalaalee Oromiyaa keessaa diiguun bara ittiin injifannoo boonsaa itti argateedha kan jedhe ibsichi. Oromoon tumsa humnoota mirga hiree ofii murteeffachuu dhugeeffatee sabaa fi sablammoota ollaa isaa waliin qabsoo ofii isaa qindeeffatee jiraachuu akka danda'u himeetii jira. Uummatni keenyas ijoollee barattoota sadarkaa tokkoffaa osoo hin hafin warraaqsa Oromoo baraaruuf keessatti hirmaachuun murannoo Oromoon Oromummaa fi Oromiyaa baraaruuf qaban bara itti agarsiisedha jedhe bara 2022. Barri 2022 bara kaayyoon waraanni bilisummaa Oromoo wareega qaalii itti baasaa jiru kan mul'ate addunyaanis irraa haasa'uuf itti dirqame ta'uu ABO'n woboon himee jira. Barri 2022 yeroo itti ABO'n woboon injifannoo gama siyaasaan galmeesseen mootummaan ammoo siyaasaa fi dippiloomaasiidhaan kasaaree abdii kutannaa uummata Oromoo jumlaan fixaa ture. Woboon haleellaa humnoota finxaaleeyyii uummata Oromoo irraa qolachuuf akkasumas qabsoo sirnicha irratti taasifamu sochii taasiseen hojii boonsaa hojjechuun himeetii jira. Woboon qabsoo isaa jabeessee akka itti fufu eeree jira.